السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما جمتوا في دعوة إفتوا ترى بقى جراتا بقى رقيتا بقى ربي دور فتي ويا راكنا نسنجاتي جتا ورني من تبر لي يا شمار كفولي سننتدا أرلينا من فرانكي ورودو في أنا إيش اسمه همزي جت لريفي تنيجري راتي يتدي كمي في ده يمكن مال تدي نتوانا جتين بيتا واتقلي فينا نجنين maal godhuu deebitanii kanaan dura kochi meeqee kiyyan alaaltaa jedhanii ture. Gaafa tokko wanti jechuudha bilbilli kiyya sim jedhee sa'aatii kaafata achi boodan eegasiisillee obborraa bira dhaqinaan jettee lakkoofsa obborraa naa ergite achirratti obborraanii akkatti sirreeffadhu jedhee eegasii obborraan natti himee sirreeffadhee jechuudha. Amma isiin jechuudha hamziyaan amma tana taala akkan kiyyootan jennee. Hamziyaan gisee meeqa bilbiltee naa bilbili jedheeni sagalee keessanitti ergee kun hamziyaadha. Hin mul'atu hamziyaadha jechuudha kun mul'ata gisee afur naa bilbilte kun argitanii kaasinaan jette dammoo odoo isheen odoo inni godhin dura bilbilli gisee waasaappii tokko bilbila kanarratti sagalee naa ergitee turte isheen muudhaan kaase jedheedha. Isiin naa ergitee turtee amma biraanki ምናምን እሺ ማሊ jettee dubbii gadi hin qabin. Namni isiin namni ajandaa si godhadha jedhe tokkollee homuun jiru. Anillee ajandaa si godhadhaan jedhe atillee ajandaa nan godhatin. Wanni ani ajandaa si godhatu takkallee homuun jiru. Wanni atillee ajandaa na godhatu tokkollee homuun jiru. Imoo hin kijibdee moo imoo kan kee barbaadde iskiriinshoot godhee si erga. Okey amma tana jechuudha. Adii naa deebisiisiin jedhee ture. Adii naan deebisne dhageettame adii naan deebifne akkasii amma dhaqee irra bilbiluu deema viidiyoo garaafadhee rabbi na haa baasu qaamziyaa jala na haa baasu boochisullee hin danda'anatti hin fakkaanne maal godha beetanii garuu ni aarsa baay'ee tokko aarsa amma inni aarsu maal jettee qe'ee san zoomii qabaa zoomii kiyyallee itti ergee liinkii imoo kiyya jechuudha isa dhugaa. Imoo kiyyarra ergee ture imoo isii jechuudha ka biraati imoon isii akkuma jette ka duraaniti kunillee hamziyaa jedha garuu imoon birallee hin jira ka isii hamziyaa jedhu lakkoofsuma garee keessa jirtuun baafadhe achi keessa haa jedhanii ture raayitii takka bichaa ta'a ittiin dhahine jechuudha. Achi warra isiin qaleessanii imoollee zoomillee na bireen dhufne obborraa lakkoofsa obborraa naa ergite haa galatamtu obborraan eegasii naa sirreesse haa galatamu illee jechuudha. Akkasitti amma isaan fa'aa itti kaasee ati maaliif akkana naan jette jedheeni dammoo waan naan jettillee hamallee waa dhagahee jedhaanii nama sirraa dhageessanillee sitti himu jedhaanii nama akkana naan jedhu kanatti ho'aa jiru mukayyifnee wanni godhatee sagalee na baasa jedhee sanii mukayyifoo irraa cufee baay'ee tokko na ho'allee isiniin jedha hordoftoota kee haga deemnee itti bilbilee hamziyaa sukkaraa isii 2,200 galchinurra aduuka tura asmaan affeerraa kiyyaa yuutuubii kee sabskiraayib laayik sheer godhuun dagatinaa na guddisaa isiniin jedha turtii gaarii. Deemee itti bilbileen deebisaa fi salaataa ture jedhaan dhugatti immoo salaataa ture gisee ishiin kiroomii keessa jirtu dhiisee biraa ture salaataa ture jechuudha. Ginamma dhaqee ani salaataa ture biran jiru jedhaan saniif yoo haraa viidiyoo naa bilbilti godhiinkii dammoo viidiyoon kun yoo isinitti tole hundi keessanuu koomentii naa kaa'aa barreessaa itti fufi jedhaa yoo isinitti tole nama gootu piraankii godhuu deema nama miti raamollee piraankii godhuu deeman godhu piraankii godhuu deema jechuudha. Namni isiin akka namni naannaggaadhatu hin barbaadu jecha sagalee biyyaa macarraa sana isin dhageessisa. Yoo hamziyaan piraankii kanatti galaqqifadhu na hayyamte jechuudha. Yookiin illee yoo isin balaa biraanatti fiddillee viidiyoo kana gadhiisaa hin dhiisu waan barbaaddaa hedduu anin taphadhaanii garuu waa takka garaa kiyyaa wallaahi hamziyaa garaa kiyyaa keessa waa takka illee hin qabu. Ani ijoollee garee hundaa keessa iyyuu jechuudha. Takkisii ta'aa walitti qabnu hin jiru wallaahi. Jarillee obboleeyyan rabbiiti. Anillee obboleetti akiraati isaanillee naaf obboleetti akiraati baay'ee tokko isaan jaalladha baay'ee tokko isaan kabajaa jechuudha. Akkasii hayaa baay'ee hamziyaan tittiichaa jirti fakkaatee walumaan itti bilbila. Tayyib dhageeffadha.
Ambaye tokko dasna jedhe Firankii nama godhummaayya. Halo. Waalaikum salam. Gizi ati deemtu kiroomii keessatti dhiise salaata biraa tareen sagantaa hin seenne tarabbii dhugaa rabbii dubbatu. Taate. Rabban itti haasaa jirtu kan hinnaa jetti azaanaa jiran jetti. Ansiyaasii baasaa mitiidha. Naam. Qaayima sagantaa seenaa. Nagaa alhamdulillah sagantaa seenaa jira muuziqaa irraa qaqqannasaa jira. Nagaa. Kamati. Rabbi siin nagaa akka namaatiif miti akka rabbiitis kenna alhamdulillah rabbi galannaa qabu. Eessa? Haa ta'ullee beektaa. Haa ta'ullee garuu beektaa namni haga tokko nama abdatee namni kun nama kiyyaa nama na fakkaatu ijoollee biyya tokkooti jedhee ni abdata. Maal nan godhin hamsiyaa? Maas kolfisiisa billaalee kan nama si kolfisiisaa jira hamsiyaa waan nama kolfisiisaa dubbadhaan barka gara irratti illee dubbadhe jechuudha. Allaayi irratti illee na dhageeffadhu na dhagayi takka hoo jedhee ani ka gara irratti dubbadhe sun illee dhugamaa bara akka namaa kanallee beektaa irra dibaa kanan beeku suba kana jechuudha. Laalaa nama kenna ammoo nama kennaa beektaa irra dibaa kana barbaachisu na fakkaate dhugaa dhageeffadhu kaa dhagayi qanii kaanillee ijoolleen ta'een ammoo yoo dhiqoo siitanii dhiqoo ol guddatan beektaa akka waan nama samayii fooqii kun darajaa 99 ol bahe akkas isinii fakkaata jedhi takka dammata gizee hanga sagantaa senu guyyaa takka sii dhuftu argeen beeku okee aalii adiifama amma reefiti na faaxumaa bira dhuftee ani wayi isaanuu si beekaa kaatu reefii dhufteen sanii dhiifamaa faaxumaa viidiyoo sii dhabsiisaa jettan. Guyyaa tokko sii akkas jedhumaan argin urguma moonii taatee haftee malee duraan gaafa mooniin ta'in san guyyaa tokko sii hafu nagarre. Takka jedhe namni kenna akka yaada keessaniiti lafatti gadi atifaa keessattuu jechuudha ijoolleen biraa humuu hin jirani wanni namni naa dhufne warra naa hirmaatu inni hirmaadha fi atifaa lafatti kan dhiittee na bira taruu barbaadda. Maaliif hin dheekkamne? Maala adii mara naan tabsiisin haqatii sirra hafeemi dhiis haqatii sirra hafeemi haqatii guuran wal gaafanna dhiis dhagayi gise makamoo sii mana kiyya dhufu nagarre gise makamoo sii mana kiyya dhufu nagarre sun achitti achi jedhi kaamsi ana dhageeffadhu na dhageeffadhu. Anjirra hunda baachaa jireenya kee irratti warra arge kunu eenyuun akka ta'e hin beekon.
Mana jette gara naanna buuftee ayi kaaree samii wadda saqqalii kaaree kennu kuusiraga nu godinu haasuufsiisiraga jennee haasuuf naaf ilmana. Ambar Hamzii ajarjarri afaan kiyya amala kiyya nama ragaa jedhee haasaa jira beeyta garuu. Hai. Jarjaraan re'een horuu jette arsiin beekte. Uumama kiyya laa wallahi ati waan rabbi naa uume ati narraa fudhadhitta ree waan rabbi naa kenna ati narraa fudhadhitta. Leesh waan ati na uumte seeta waa gundubdee rabbi kana uume. Dirqama kan kee kalas dirqama yoo akka namaatti haasa'uuf dirqama ragaa itti haasa'uu si barbaachisa. Ati ragaa jedhee haasa'e sun amala kan keeti an ragaa jedheen beeku an ragaa jedheen beeku uumama rabbiin naa kenne. Ragaa jetteen beeyni erga ta'e rakkoon qabu abshiri. Dhagaa isaa miti asiifin hima. Ani Ramadaana keessa guutuu isaa hirmaataan ture. Ramadaanaan booda haga deebi'ee jedhee laalikaa bulee muraasaa ji'a kana keessa namariif hirmaataa jira. Ji'a kana keessa illee sa'aatii 4 irraa hirmaataa jira. Gareen guddinaa wanni ta'e hundinuu beekare. Yoo sagantaan kan kee sa'aatii 11 hanga sa'aatii 4 gidduuttiin hafee jira bahee jiraate ta'eef yoo siin tarsiisin si dabarse niin qabda. Kalma namaatti dubbatu. Ilaal maa viidiyoo kiyyan tabsiisinii naaf tabsiisi yoo jette ani feekidhaan argite pilaalistii olii Sa'aatii 11 kana kamiin baanta silaati halkan tabsiisaa bultamu qoy. Halkan tabsiisaa bultamu qoy. Afachuu as gaafadha. Halkan tabsiisaa bultamu guyyaa sa'aatii 11 akka Itoophiyaatti moo akka Dubaayitti akka Suudiitti natti himta. tabsiisu si dhibu qoqaale si dhibiniire. Haqa kan kee baasuu barbaadde mush sooshaal miidiyaa irratti dhuftee girgirrii natti uumtee girgirrii ofitti illee uumte mataan si oowween illee mataan ho'a. Ani hin fedhu beekte wallaahi mashaakila hin fedhu ani iddoo mashaakilaa kan jibbu wayi. Eenyu mashaakila fedhare? Anan mashaakila fedhare hamsiya. Godhee garee keessaa lirii moof lubbuutti godhee bahee argitee hara galfachuu fedha malee girgirriin akkanaa kan uumamu taate hin fedhu eenyuun illee. Ammoo pirankii dannarratti dalaguu ka barbaaddu taate mush miidiyaa irratti ol baatee hamziyaan akkana nagooti hamziyaan akkana naan jette hayi maqaan kiyyaa yoo waan haadhaan nyaawwinee fi waan ani hin barbaanne naa dha'amuu fedhu sii galaa miti. Maal hamziyaan maal na gote maama hamziyaa dhagee hamziyaan na hattee siin hin jenneen dhageeffadha hamziyaa walaa dhageeffannu seera walaa dhageeffannu hamziyaan na hattee hin jenneen hamziyaa eessa tartee dhageeffadhu hamziyaa eessa tartee maaliif naan tabsiine viidiyoo kiyyaan urgacha sadii hittis argan urga gaafa moonii taatee tiinni haayyan as dhagarree malee ardallee kun dhageeffadhu ka dhage argaa kiyya jibbitee otoon du'eeyyuu namni na barbaadu si mootoo maalittiin si beekaa maalittiin du'a kan keessii barbaadan aboo rabbee arsii anillee arsiidha atillee arsiidha saniif jiruutii jibbitare waan takka lamaa miti onnatti karaa biyya kennaa saniif na jibbita waan natti aantufu. Argaa ani bakkee kan keetuun beeku baranam wallaahi laziim osoo ila sinaana baaqaa kennaa taate warabbal kaabatiin beekuun wallaahi laziim takka tana sammuu keetii keessallee kaa'een jiru. Guruppii kanarraan illee dhalaa ta'ii dhiira ta'ii nam takka irraan naasa'u sabboontuu fi hiimuu kiyya namni qabullee sabboontuu fi najaati takkattiidha malee namni biraa namni qabu takka illee jiru. Sanuutti naasa'u beekire. Maaliif waan itti haasa'uu fi waan itti naasuuf nan beeka. Atammoo deebitee bar waan kakkoo haasoftaa waan ati haasofte hunda maali ta'a. Awoo balaan ittiin guddisanii kaaree hayi. Balaan. Bar nama waan haasa'ee fi waan wannaa ta'ullee haasa'u beekire. Ani hin beeka sirriitti beeka waa daa'ima ta'ee achi boodarraan ol kaatee eeshi dhiise hamziyaa afachu qoy akkas jetteemi qoy viidiyoo naa qabsiiftemi hamziyaa viidiyoo naa qabsiiftemi ati eenyuun jettee maana gaafatta ka viidiyoo naa qabsiiftu. Viidiyoo ani iftuu ka jedhu kana erga aliyaa jedha aliyaa dagadhee jiraan wallaahi yuutuubii aliyaa jedhu kana erga jijjiirte dagadhee jira laali jiituu aliyaa iftuu urjii wal keessa na harkaadha. Hayi kun dirqamaa miti karee bakka beekuu dhabuun ani viidiyoon tabsiise takka ani irra deemeen beekaa beekire. Viidiyoo itti ati ka qabsiifte ati eenyuun maa jette okay ati ka qabsiifte dha. Niin beeka aliyaa miti iftuun aliyaadha miti. Iftuun aliyaadha. Eeshi naziirin noo naa qabsiifte. Kanas maal girgirrii guddiftareen tabsiisaatuma jiraanti. Naziiriin tabsiiseen beekuun se'an beekon seenee jiru tabsiiseen jiru. Laali kaabaran kana rakkoon kenna kana rakkoon kenna kana lammata eeshi sun akkasii miti ani karaa badaan sitti deemu dhaga'i ka dhageeffadhu hamziyaa dhageeffadhu
Hamziyaa dhaggeeffadhu. Okay, okay. namaa ni dogongora. Nuuni dogongora wanni hin dogongore rabbi tokkocha malee hin jiru. Ilmi namaa uumamni guutuun kuni dhaggeeffadhu kanarra. Wallaahi warabbal kaaba dhumatti. Maa girriin biraa? Dhagee Latti dhaggeeffadhu. Uumamni guutuun addunyaa kanarra jiru rabbi tokkocha malee wanni hin dogongore tokko illee hin jiru. Eegin eeshii saniin dogongorte gaafa dhiyoo tanaa baasboordii fi moonii sirraa kaafatee Hamziyaa siin jedhee si gaafadhe. Gizee meeqa koomentiin moonii sirraa kaafatee dhaggeeffadhu. Na dhagaye. Hamziyaa moonii sirraa kaafatee naan siin jedhe naan deebifne barreeffama kiyya gattartee. nama takka lamaa miti namni na gaafate wallaahi warabbal Dhage. Okay, dhaggeeffadhu hin kakatini. Dhaggeeffadhu hin kakatini Hamziyaa. baay'ee isaaniiti. Ayyaay. Hamziyaa sirraa kaafatee siin jedhe naan deebifne itti deebi'ee sii barreesse naan deebifne Hamziyaa sirraa kaafatee moo akkamii siin jedhe wallahi dhugama akkana siin jedhe achi boodan warqiini gattartee warqii dhaggeeffadhu milikkata hojii siima warqiin natti aantee dafii nama baaspoortii itti barbaadi dafiitii siin jette Hamziyaa ka warqii san ka argite akkamitti keen argi kunoo barreeffamni kiyyaaf ka warqii walitti aanee jira maaliif hin argin Hamziyaa. Koomentiifillee namni nama komataa rabbii jedhi. Ati intala maaliif siin komanne ani garaana dhukkuba barani bakkee ani sii qabu beektaati garuu Gaayyoos dhukkuba dhiise bare. bakka sii qabu beektaati garuu kanaan si yaadnee bara yaadatta gaafa imoo gaafa zoomin dhuftee waasa wanni kiroomin asirreessite ni beeytami ani wanni sunu galata naa ta'e dhugaa sitti maal ni yaadattami galata guddaa. Koomentii dubbisuun dhabuu barani. Aslan wallaahi numaayyuu argeetini koomentiin yoo na taree jiraate hin beeku. Ani dokka namaayyuu qabdi kanayyuu na Hamziyaa ka warqiitii fi kiyya walitti aanee jira bara warqiitii fi kiyya walitti aanee jira bakka tokko sii barreessine. Ka warqii dubbise kan keen argine taaree ish bikinti bismillaahi. Akkamitti ka warqii ergitee kiyya dubbisuu dhabde. Ati qoo koomentis barreessamu kulli yooma dubbiftaa? Hin dubbisa maaliif nama keessaa marattaati. Inni koomentiifillee nama komatuun hin dhufe abboo girgirrii dhiise kaaree hayi. Maaliif nama keessaa coytaati na coytee bara na coytee Hamziyaa na miitee bara. Gara ofii niyyatti gara ofii barbaadde haasa'in obboleetti yaa wanni takkaayyuu wanni si qabillee hin jiru takkaayyuu ammoo wanna hama kan keellee barbaade hin jiru. Kanaaf yoo sitti taate rakkoon qabu dubbisi yoo kaaniin ammoo gidee beektee wal guddisuutu waliin nu qabe malee namni wal beekee waan walii hammeenya waliitii fi waan gaarii waliillee walii yaadu hin jiru beekte. Diigalaa miti. Way hammeenya naa. Faayidaa fi walitti dhufnee koomentii kakkee dubbisuu dhabeef ammoo hammeenya kan kee yaadeetti yoo fudhattee jiraatte bakkee fikinti. Amma faayidaa walitti dhufnee miti walirraa fayyadamna takka faayidaa jedhe awwaala ta caaltu san hundaa dhagaye Hamziyaa dhagaye Hamziyaa kan san hundaa caaltu obbolummaa akara walitti qabna san beeke siif galaami obbolummaan akiraa waa hundaa caalti gini ati jechuudha dhageeffadhu na dhageeffadhu eessi komadha mirga qaba dhageeffadhu tana bichaa miti Hamziyaa tana bichaa miti na dhageeffadhu. Si komadha yoo si komadha waan kana an sitti rifadhee mi si komatu hin qabu. Miidiyaa irratti ajandaa dhugootaare. Maal irratti ajandaa si godhare? Atillee miidiyaa irratti naan dubbifne koomentii kiyya anillee miidiyaa irratti bahee si madde maaliin rakkooni? Imoo kan kee kanaa miti kan qabu. Kama profaayiliin kan kee irra jiru qaba. Maaliif hin qabne Hamziyaa barna bira jira iskiriinshootii si ergaane Hamziyaa tuubii jedhee qabadde maal taate naa bayaa? Hayyee taate homaa rakkoon qaba iskiriinshootii si ergaa imoo kan kee homaa rakkisa. Akkasi sun achitti jedhe. Hayi amma immoo imoo ani irra jirutti rarte immoo ani hin qabda siin jedha ati hin qabu naan jetta kana. Kamiin qabdaree kamiin na biratti bayan? Kama tanaan dura na dubbifteen. Kama tanaan dura na dubbifteen yoo argite kun waliin kinan si ergee si bira jira. Wallahi Hamziyaa na dubbifteeni linkii na ergiteeni bar linkii na ergiteeni maal taate linkii tanaan dura na ergiteeni maal taate linkii an si ergeeni yoo barbaadde si ergaa qoyaa iskiriinshootii isaa amma kaati na ergiteen kan
sagalee kan keessi ergu si dhageessisu katanaan duraa jechuudha. Lakkoofsa kuulanii ati naan ergine kuulanii boruu ka jedhu situ naa ergeemi. Hin dhageeffattaami. Dhageeffadhu sagaleen tun teetimi. Yaadatta amma sagalee kan? Sagalee kana yaadatta? Kuni keeti miti? Kanaafuu akkasii jedhe sun achitti akkasii takka hin kijibdinaan jette keessa kiyyan beektu waan kiyyan beektu hin kijibdinaan jette lafumatti jedhe dhageeffadhu. Dubbii maal gabaabsinaan biyya lammata kootu anuuyyuu dhagayi anuuyyuu si abdadhee jennaan rahuma eenyu maqaan kan kee hamsi dhagayi ka viidiyoo maa rakkoon qabu walillee hin dhiifna takka ansan dhageeffadhu ka sun akkasiimi sun achitti akkasi dhageeffadhu. Boombii dhooftee dhoosuu baattee sun dhimma keetii abbaan fudhatu na dhageettamoo. Maal dallantiin taltee adhamaa nyaattee dhufte rabbii jedhiiti. Hin dallanne ani waa takka illee hin dallanne nagaa qaba alhamdulillah rabbi galannaa ga'u. Lammata qanii kana nuuyyuu si abdadhee jennaa hiniini kootu hamziyaa kootu zoominatti kootu si jedhe. Shaytaan jabduu nattaate wallaahi warabbil kaaban futuura shajjaanni shaayitii yaaddutte qurraan irraati. Hin kolfitiisa. Wallaahi laati birri bakkan ka'een sukkaara natti taate warabbil kaaban. Hin kolfitiisa kolfaa jiraa kolfitaa. Wallaahi laati. Hamziyaa kolfitti hin jiru waan. Kolfitee wallaahi. Leeshan kolfoo. Leeshan kolfoo. Booyittiin jirtaareen argine qabottus. Asii boo'uu fi san barbaaddaatu barakkan boo'u feeta. Asii boo'uu fi. Gaafa du'e naa boo'i maal godhaa gaarra naa boottu. Maal akka dasii boo'u. Imimmaan kiyya narraa feeta sii boo'u waan. Wayna jireenya maaliidha jireenya akkana. Eeshi dhiisati san hunda. Naafis. Jiruuti yan feeta nan jiru waan kun hundayyuu eeshi kasa'aatillee dhagaye. Jiruuti yan fiitaame hanqasiini jedhi maalirraa si hanqasare. Lala wannan san kazeen tokko mun jirtu na an kaziin na hin jedhu. Jiruuti ati kafeetu dhageeffadhamsiya jiruuti ati kafeetu gaafa kaani baran zaayil matana waan jirtu dubbadda. Gaafa kaani kootu zoomina bira kootu siin jedhe imeeliin na jalaa tabalaashee akka godhurraan beeku hin sodaadhe na jalaa bada kootu zoomii liinkii si ergaa siin jedhe maan dhufin na bira. Sunillee hagamoonii taate beeku. Kun hagamoonii taate beeku. Kun hagamoonii taate. Sila tamziya mataan ayyoon hin beektu hin dagatte nama biraatii wal lolaartaas. Malee shattuu hin dagatte. Wallahi ilaalee hin dagatte nama biraatii wal lolaartaaliya. Ashoofatti jirtaa seeti. Lee shattaa waan nama biraatii wal loluu hin maraattu. Wallahi ashoofatti jira warabbiin maal godharee sila. Hayi. Maal jechuudha waan godhanii. Ati namni wal lolaa jirtuun eenyu. Hamziyaadha maal inni namni biraa. Hamziyaatu beedha guyyaa takka illee si dubbisee hin beeku guyyaa akhira si dubbise guyyaa kamiin si dubbise beektee waastappii kiyyarraa. Wayi sagalee tantee si dhageessisa himmaatii dhiis maal goota sagalee tantee si dhageessisa bilbila biraa hin qabayna kun dhageeffadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhageetta. Sagaleen kun keetimi? Billaa uumaan taanii. Keeti. Bilbilli kiyya. Maal ta'e? Bilbilli kiyya urga surbaanitti isaatii waa xiqqeenaa kennaan jiru waan akkinni ta'an hin beeku. Yaadattaa? Waa balleessee waan ta'an hin beeku wallahi hin beeku ani kanaaf namni bira koottume. Kudha shaniif deemu kun. Maasi bira dhufneeree rabbii jedhiiti. Mataanaa. Amantee amma amantee. Si bira dhufneeree aliyaa. Yoomin dhuftanii bira amjii ansubi. Amma sagalee kan keessa dhageessee guyyaa tokko laal akka ati sobdu reefi sobdu naan jettu akka ati sobdu naan jettu guyyaa takka bira dhufte maal ta'e si gaafadhe kunu sagaleen kenkee hin jira kiyyallee hin jira kootu siin jedhee jennaa inni maaltu maal ta'e naan jette amzii ana bira aslan sanuyyuu kun olaale kuulaniin barbaadde kuulaniin barbaadde kuulanii gaafatte na fakkaate wallahi kuulanii sin gaafanne ofii kan keetii fuutee lakkoofsa kuulanii ergite malee kuulanii sanuusitu beeka ani beeku ofii fuutee na ergite malee kuulanii anatu si ergee
أيوة إساتو بيخا يوكيني سي أسرع سجدتني سي شيري قد Ati إجرا bara an kuulan hin ergisiin hin jenne يعني hamsi وأنا yaa بين gisa مالي sanitti في الفريمة kootti مي مالي siin بيكو jedhe أنا malee. يزومي نما بنين بيكو أكامين قد أمي سلا أنت اللي قرمنا كما تاجرت ربي جديدي لا حول ولا قوة إلا بالله Baraan siin jedhe jira akka tana holtu si beekaa garee keessatti akka tana jibbitu si beekaa. أي متى دبي ما نرى بربادة Maasirran barbaadnetti sagantaan aan hirmaattu waan natti naa hirmaatu dhabdee fillee akka عليا ani moo hin taaneef naam ده دبي والله maal hin dhageettu. كوي عليا لا Haa يعني قري متى أنا وفي والله أنا مفيدو بيتي hin fedhin kaanillee hin fedhu bara girgirri hin fedhu namni girgirri jaalatu tokko hin jiru gini dirqitu yoo girgirri nama godha. متى دبي مال بربادة بالضبط Dhageeffadhu wanni ani barbaadu viidiyoo keessa 97 qabu مال 97 بربادة nu متى naa دبي qabsiisi yoo أزومي نما dhugaa بنين بيكل والله zoomii wali naaban isin hin jenne immoo zoomii hin ساقلتمي تربة banadha. قلي سابوس إن شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن ساقلتمي تربة ربي يديدي Maal jechuudha maal jechuudha amsiyaa ani bilbila lamaan si hirmaadhe an bilbila lamaan si hirmaadhe bara viidiyoo kan kee bilbila lamaan si hirmaadhe halkan na biran hatta halkan Aliya illee barani Ramadaan irratti niin daangesseeti Ramadaana keessa nama si hirmaatee jiruu fi si hirmaatee hin jirre beektu Ramadaana asiin deebi'ee Ramadaana asiin haga deebi'ee laali yoo sa'aatii sitti bee jira bar yoo sa'aatii asriitiin dura taatee jiraatte an nama baay'eedhaaf viidiyoo tabsiisee hin jiru dhufaan jiru sa'aatiin qophiinis ni kiyya beekan. sa'aatii asriitii irratti sa'aatiin kiyya sa'aatii asriitii irratti nazirtuu billeen sa'aatii asriitii irratti hatta alaa sabskraayibii nazirtuu billeen qabdu an bilbila lamaan hirmaadha namni hundinuu na beekaati illee na argita maali kun hundi istiin kun marti malee amsiyaa billaan nama akkana waan akkana walirraa eegamu amsiyaa waan akkana hin eegamu asirra narra hin eegamu bar hin taatu bar Hello. Maayikii qabattee achi jallifti moo? Maali moo inni ati achi dalaydu? Lamsi abidditti qabate. Naallee haaruu didde garuu. Haa. Shabaka si baase beekte. Laa shabaka maal nama fachiisa haqiiqaa yoo dubbatan namni kenna bara akkanumaa beektaa. An dhugaa jirtu tan dubbadhee du'a malee waa takka waan nama sodaadhu tokko hin jiru. Shabakaan kan kennu hojjetu. Laali viidiyoo haga ta'ee naa tabsiisii yoo jette viidiyoo siif hin tabsiisa. Moo viidiyoo 97 akka waan dirqama naaf jettee dalaydee 97 moo meeqaa dalagdi maraayyuu naa waraabannaa godheetu san bilbilaan siif Ani basirraa naaf qabatu laalee haga naa tabsiisee siif hin erga. Viidiyoo haga. Akka gargaarsaatti yoo ta'e malee sanuu dirqamatti yoo ta'e tokko siin tabsiisu. Dirqama jettu taate siin tabsiisu. Afachu. Tamaam. Qoyamsiyaa ka jedhu dirqamatti siin tabsiisuu jette garee kana dirqama walii tabsiisaa jirra moo anillee odoo sin beekin atillee odoo hin beekin si bira dhufee si hojii hojjetaa jira. Utumaa waliin beekin wal bira dhufnee hojjetaa jirra haga gaafa guyyaa ramadaanaatiin guyyaa ramadaanaatiin dura yommuu ni ta'ee jira. Ramadaana asilleen ramadaana keessa illee nama takka takka kushee banaatumaan biraa deema. Bas ammoo iyyuu ramadaana keessa hin dhaabe hatta sagantaan illee naa baheen beeku. Atuu mana kan koo dhufteen beektu beekte. Wallahi hamziyaa guyyaa tokko mana kan kee hafeen beeku. Maaf hirmaachuu qabda. Wallahi guyyaa tokko hafeen beeku mana kan kee. Mana kan kee guyyaa tokko hafeen beeku guyyaa takka. Waan xiqqoo minoo namni walitti qabeetiin nama komatu sana wallahi warabbal kaaba irralleen kaadhu hin beekullee abbaan dhufee naa hirmaatin hirmaata guyyaa takka namni tokko maa naa hirmaatu dhabedhe erga garee kana umni amma ji'a 8 moo ji'a 8 ji'a 9 hin deemaarra wallahi ji'a 9 au 9 hin eeyyu. Hamzi abar duraan atiin hirmaatta duraanii nuti urgamoonni taate anaan hirmaanne malee nama hundaafuu hirmaatta. Nama hundaafuu hirmaatta nuti akkattiin hirmaanne malee bara hamzi maal taate nama hundaafuu ni hirmaatta. Abbo soba dhiisi kaare sobni irra ba'u sobaan hin haasa'in kaare. Hamzi ammallee hin sobda naan jettaa odumaa sitti mootu maalire. Hin sobda wallaahi warabbal kaabani viidiyoo urjiidhaan hin tabsiisaa urjiin sun haalii amaami urjiin anaa miti jirti maal taate wayyoo yaa rabbii kiyyaani balaan danda'u wallaahi hayi khalaas mataa nama bushte
بلا عندن دواني لي ما أنا كوفا بلا دندا أنا أنت البلا والله خلاص أو بلوكي رتينو سكالي ورب الكعبة تري سري من الرابو شدا مشاكل والله إيه ما سن والله فر namni مشاكل keenya بيك duruu كاري yoo dhugaa فاكي itti تبين كنت dubbatanii بيك أنا bilook يومي تبين bilook كنت bira na دبي goote وقت malee خلاص dhagayamsi adde تبسيسون درك ما مدي خلاص ديمي كافر ساعتي كان يوبر بعد كان تبسيفتي ماني ركون silaa ساعتي moonii ميك ta'e أبو غير jechaa رتين fi رتين moonii ta'e jechaa fi irra naa kaasi kamee deemi irra naa kaasi kan keetirra irra naa kichi kala gaasii والله سو qabsiisu خبيه خوتي ديمي كيسا سيف خاصابو ينفر والله انجري جري ينفر بيكتي تول جتين نانا تبسيفتي تيجرو سنتي خلاص حماتي تاناني يو خافتشو بربادتي خلاص يو ساعتي كي ينكا فدايتي لما فارفتين اني رماتين هاي akkamitti kaafadhamee akkaataa itti ما هي kaafatan وني جري sanitti جري نمو hamzii atas gabbaa'e هين دفتين رماتين كافتيني خلاصي سيفين رمات خانا بودا دفتين رماتين amma booda أكتي دفتين رمان نانو سيقودا خلاص بلوكين سبافة جيسا والله ما ana إني ana ما إني bilookin جري جري ana bilookin ساعتي baafachiiftaa دابو ساعتي hamzii دفتيني بودي سيجاري خلاص فدان مشاكل والله نغان توري فرابو qoyin أنا cufatini qoy لبيتو afaan سبيكو takkasitti نمني أنا dubbadha بيتي أنا ساعتي لما أنا أولي ناسو سجنتان كابو بيتي afaan takkasitti وجين dubbadha كابا dhageeffadhu afaan takkasitti dubbadha هاي na dhageeffatame wallahi hamzii an biloogii na goote hamzii an biloogii na goote jirti yoo isin biloogii na goote illee viidiyoo kana gadi lakkisa gaafadhaa garuu bilbilaa fi karaa biraatiin dhaqee bilbilaa fi immoo biraatiin hin dhiisu. Miskiinatti wallahi miskiina wallahi miskiina sukkaaratti kaase wallahi hamziyaan loltee jirti aartee biloo kirralee nageettee na kana waan isin jedhu. Ilaaliyaa sagalee dhaggeeffachuuf amma sa'aatiin qabu beekte. Maal da'awaa wayii si godhaaraa yoo ta'e da'awaa wayii na godhaa akkasii taabboo kataayeetiin si dhaggeeffadhu. Televezyiinii Akkasii isii yoo bilookiin irraa gad lakkiftee viidiyoo kana gadi dhiisaa bilook si godha hattaa sagantaa harkee jaalallee naan jette gabaalee kasiitti dhuguma firaankiin ta'e naachi booda narratti bilook na goote waay hamziyaan hin beeku madaana nyaatte durallee ajandaa nagartiin wallaahi dhugaa hin kabajanii hin kabaja firaankiin godhuu fi ho'isumaaf illee waan biraa isirra yaadee miti. Firaankiin nama ho'isuudha. Nama lolchisu kanaan fedhaani. Namni amma booda nama firaankii irratti hojjete naan jettan asalatti naa barreessaa isinin jedha. Inshaallah amsiyaanii yoo firaankii naa goote kunoo sagalee ergeefii jira. Amsiyaa wallaahi firaankii dhageedha. Firankii godhaa jira. Abaan. Kunoo ni dhageetti. Amsiyaa godha ragaa jira. Ayyaa bilookiin irraa kaasa. Osoo hin dhaggeeffatin bilook na goote iimoolleen jechuudha. Iimoolleen bilook na goote waasaappiillee bilook na goote jirti. Sa'aatiin qabu jette. Daarakkiillee bilbilee dinanii naraafadha jechuudha. Akkakitti man bilook nama gootaa asii bilookiin nama qabsiiftaa harkaa kan ta'e. Wallaahi bilook kana dhageettee na bochifte wallaahi na rifachiifte. Akkasii. Yoo deebitee narraa kaaftee yookiin immoo jaarsummaa ergedhaa jechuudha. Rabbi khayrii haa godhu waa cifaayyuu dhugaa viidiyoo wanni isii jechuudha. Isin viidiyoo leenaa qabsiisuudhaaf deefimti jecha amsiyaa sagantaan bayaaf hin jiru akkanumaan jira malee ani isii hamsa sagantaan boofuun agarre qaata baddee qaata tokko baddee ramadaan urga ramadaanatti ani hin agarre jechuudha. Bakka sababuma godhee piraank godhuufi malee waan biraatiif miti isiniin jedha daawwattoota kiyyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka piraank biraatti walitti dachaanu turtii gaarii isiniif hawwa.